tulluu humni tokko illee irra hin buufne irra kan ka'e yoo ta'u yaaliiwwan itoophiyaa bittinneessuu fi garaagar baasuu taasifamu kan fasha laa'an.

Imalli biyyoota badhaadhanii cidheeriiru keenyaa kan milkaa'u ta'uu seenaayummaa keenyaa badhaadhinaanii sababni itti hinjifatamne jiraachuu dhiisuun aduwaanii ol ragaa barbaadame argamu hin dandeenye jiru. Dhumarrattis Itoophiyaan akka badhaadhuuf karaan irra imaluu dudhaawwan aduwaaraa fudhatamuu qabu jechuunis imalli keenya Itoophiyaa gara guddina itti aanuuti ceesuudha. akka dandeenyu si jirraa garuu akka dandeenyu agarsiisutu nurraa eegama. haraa adu'aan nama geessu ulfaataa ture milkiin adu'aa garuu mi'aawaadha kan jiran fuula feesbuukii isaanii irratti ibsa barreessaniini. yeroon galmee filattootaa gurraan dhala 22 irraa garabbi tooteessa 16 tti jijjiiramuun boordiin filannoo biyyaalessaa itiyoophiyaa beeksisee jira dabalatu kanaa akkataa darba. akkaataan gabatee yeroo isaatiin hojiin ijoon itti galmeen filattoota raawwachuu akka ta'e kan beeksa boordiin filannoo biyyaalessaa hojiiwwan filannoo raawwachuu erga jalqabee kaasee rakkoowwan gara garaa mudachaa akka jiran beeksuun rakkoowwan mudatan keessaa tokko qophii biiroo qophii biiroo naannoowwan filannoo duubatti hafuu ta'uus himee jira raawwachiistonni leenjiyaan erga bobbaafamanii booda biiroowwan osoo hin qophaa'in hafuun galmeen kaadhimamtoota akkaataa gabatee yeroo. ko kawame tijal kawamudi suf marsalam mata hiramuni Iraabsaamee shi'alee filannoo fi hanqinni geejjiba mudachuunif adeemsi addaan baafannaa walabaa ta of ofeeggannoo laanaa barbaadu akkasumas hojiin yeroo fudhatu ta'u beeksee jiraam! ittaan sudaan suuraan isii adeemsi adda baafannaa raawwachiistuu walaba hojjechaa jiraachuu kan beeksisa booride chi! Aamolee buufata filannoo hojjetanii kaadhimamtoonni: kuma, tokkoo kuma dibato, koofiikuma, furtam, qopheessee. Hojii walabummaa qorachuu yeroo qabame! ol fudhachuus himee jira. dhumarrattis waqtii galmee kaadhimamtoota raawwachiisu kanatti rakkoon geejjibaasa mudate qorachuunii fi hojii walabummaa raawwachiistota kaadhimamtoota qorachuu fi qulqullina fooyyee qabu hojjechuu fi galmeen filamtoota guyyaa qabameef gurraan dhaliit damee lamarraa gara bitootessa kudha jaha bara darbuusaa beeksisee jira. Injifannoo abbootiin keenyaa du'aa irratti tokkummaanii gootummaa isaanii mul'isanii dhaloonni amma wal qooduurraa of qusachuuni tokkummaa isaa eeggachuun seenaa gootummaa abbootiin keenya kaaleessaa hojjechuu qaba jedhan dhaalattoonni oromoo magaalaa finfinnee jiraatan waasuun baharuu dabalata qabaamu. Obbo Olaanaa Dhaabaa jedhamu.

walqooduun hamaa waan ta'eef tokkummaa waliin jiraachuun gaariidha kunis duudhaa abbootii kaleessaatis jedhaniiru. namni waan kana akka laafatti ilaaluun qabnu iddoo guddaa kennuufii qabna maaliif dhalataan kamiiyyuu sabaan otoo waliin qoodiin kana sanii otoo hin jedhiin ulfeessine iddoo guddaa laannafi Uh, baruu qabna maalifi uh, keessattuu weellistoonni nuu ibsu waa'ee adawaa uh, kana nuti barreeffamaanis dubbisuu yoo baanne keessattuu kan akka aacaalu hundeessaa seeraan keessa gadi galee waa'ee dhimma adawaa kana isarraa barachuu ni dandeenya kanaafu dhimma adoaa gadi qabnee ilaaluu hin qabnu adawaan iddoo guddaa qaba. Inni kun immoo kan darbe sun yoo har'a wal qoqqoonne yoo har'a sabaan wal qoonne inni kaleessa darbe sun borillee nutti deebi'uu danda'a ijaa ta'ee fi iddoo guddaa laannee fi cimsine waan ajaja darbuu fi weellistoonni itti hakeenya wanta dhageenya barumsa guddaa irraa fudhanneetu cimsine iddoo guddaa kenninee fi laaluu qabna. Tole ga ega kuma sena ra ubanu ra chala ni adua kana ra oromo shora guda kafalira kesu ma mo oromon. Eh darga kesa kenyang karinjedu imana nya chungkabno malivi isa isan lama ani fardeni lola ni oto mesha ninjiren oto mesha warana akai ro amma kana oto babalete injiratin hebo dan eh gajaran batani hilala ni dabarsu isan lola itti cichani dadhabanii asiin gahan kana akka waan laafatti laaluu hin qabnu nuti immoo cimsine isa kana gara fuulduraatti ceesisuu dhaqamna hin jedha. irrattis dargaggoonni ammaa imaanaa gootonni kaleessaa nyaachuu hin qabanii gootummaa isaanii kaleessaa fardeen isaaniin osoo meeshaa ammayyaa hin qabaatiin tokkummaa isaaniin eeboo fi gaajaraan lolanii hinjifachuun nu biraan gahan salphaatti. ilaaluu hin qabnu akkuma abboota keenya kaleessaa tokkummaa waliin jiraachuun tokkummaa isaanii eeggachuu akka qabanis dubbataniiru.

sooloosaa mirga namoomaa cabee jedhu iisee gargaarsa namoomaa hatattamaa walitti qabuun deeggarsa godhu qabasee jira. manni murtii ol federaalaa jecha amantaa fi waaqii namoota 24 galmeeyyuu hoji har mohaammed jalatti himatamanii fudhachuu fi haaratti beelaamee turuus guyyaa biraatti dabarsuun isaa beekamee jira dabarsuu karaa kattaa darbaa. Nanecha kesa tira kole mergana moma waji wal kabate mula tanjira mefi motu mankul kule sanjira kasumasi na genya umata kaba chisu ufi hoja tajira kanjede yo kana irratti mergana moma idile adunya rati u abile no jesani kaba tamani gadibuani yaka kul kule fatan wajiri chihu hala mije saka jirus ipse jira nanecha tira kesa degersa na moma gesu ufi rakole iba mergana moma umameje da mekan degerto ta idile adunya wajin wal gargaruni hojjecha akka jiru ibsicha irratti caqa suuni naannoo tigraay keessa deeggarsina moomaa fi mootummaan itiyoophiyaa dhibbantaa torbaatama raawwachaa akka jiru hafteen ammoo dhibbantaa soddoma deeggarsa dilee addunyaa irraa argameen kan uwwifame ta'uusi ibsee jira deeggarsi naannicha keessaa lammiileen miliyoona sadii ta'anii bira ga'uusaanii eeruuni deeggarsichi dursa dubartootaa fi daa'imman dursa kan kenname ta'uusi ibsamee jira dabalataanis naannicha keessatti nagaa fi tasgabbii mul'achaa jiruuf namoomaa rakkoo

amantaa haaluu himatamtootaa fudhachuu fi har'atti beellama qabatee tures haaluma haala himatamtoonni irra argaman ka'umsa gochuun jecha isaanii osoo hin fudhatin hafuun beekamee beekame jira abukaatoo himatamtootaa maamiltoonni isaanii obbo Jowaar Mohaammed obbo Baqqalaa Garbaa obbo Dajanii Xaafaa fi obbo Amzaa erga nyaata lagatanii guyyaa soddomii sadii ta'uu jecha kennuun akka dandeenye mana murtichaaf ibsanii jiru. jechuun mirgi lubbuun jiraachuun maamul isaanii haala rakkisaa keessa akka jiru abu obbo bojjo-warraamfa mana murtichaaf ibsaniiru keessattu obbo bojjo-hari obbo fayyaf-bo'am dabalatee namoonni naafurii haalaan dhukkubsachuu isaanii abu mana murtichaaf ibsaniiru waan hundaa kan dursuu lubbu-namaa akka ta'e himuunis himatamtoonni gara fayyaa saayit-deebiyaa ni fal muhangadan daaneti beeyilamni biraan ka qabamuu fisgaafatan ijru. kana malees himaatiin dhiphina keessa akka jiran Waqixinsa Muna Bukaattotaa jeeqama.Akka jiru isaa bukaattoon mana murtichaaf iyyatanii jiru. Abbaa alangaa gama saayitinii beellamni biraa yoo kennameef kaan hin morme ta'uu mana murtichaaf ibsaniiru. Abbootiin seeraa yaada garee lamaan erganii dhaggeeffatanii booda jecha amantaa fi waakii himatamtootaaf fudhachuu fi Bitootessa Jaabara kuma lamaa fuudhan sadiitti beellama qabaniiru. sumaaliyaatti humni tokkummaa nageenya afriikaa kabachiisuu yookiin ammisoomii jalatti kan argamuu raayyaa ittisa biyya eetiyoophiyaa hidhattoota al-shabaab lakkoofsaan sagal ta'anii barbadeessuusaa beeksi yaardeyyaasee dabalata qaba. Kibba Baha Somaaleetti kan argamu mooraan waraana raayyaa ittisa biyya Itiyoophiyaa irraa deeggarsa tokkummaa nageenya Afrikaa eegsisan irraa haleellaa raawwachuuf qophii gochaa kan turan Gareen Al-Shabaab irratti tarkaaffiin fudhatame sagal battalumaan yoo barbadaa'an kudha tokko ol kan ta'an madoo ta'uu ibsameera. Biyya Somaalee naannoo Baayaatti itti aananitti gaafatamaa tika bulchaa magaalaa Kaasdaar kan ta'an Koomishinaar Mohaammad Moktar Akka jedhanitti. Somaaliyaatti humni tokkummaa nageenya Afrikaa kabachiisu yookaan amisoom jaalatti kan, kan argamu raayyaan ittisa biyya Itoophiyaa hidhattoota al-Shabaab lakkoofsan sagal ta'an barbadeessuun kudha tokko ol -ka -ka kan ta'an ammoo madoo gochuu akka tarkaafi fudhate himameera. Tarkaaficha kanaanis kan gammadan ta'uu kan gabaase Middle East fi Gaanoowwee dha. Kaasdakaaritti koomishinariin bulchiinsa magaalicha Abdurrazaaq Abdii bulchiinsa isaanii humna darbataa akkasumas humna raayyaa ittisa itiyoophiyaaf al shabaab haleellaa raawwachuu akka qophaa'e ragaan dursee bira gahuu isaas himaniiru. sirna kabaja ayyaana du'aa waggaa 15ffaan sadarkaa naannoo oromiyaatti magaalaa finfinnee keessatti kabajamee jira yaada dabalata qaba. Aduwaan wajjin kufnee kan kaane injifannoo loo keenyati miira jedhuun sadarkaa naannoo Oromiyaatti. sirna kabajamaa jiru irratti haasawa kan godhan pirezidaantiin naannoo oromiyaa obbo shimallis abdiisaa eenyummaa keenyarraaf kan nu gahe gootota abbootii keenya yaadachuun dhaloota injifannoo waloof qopheessuuf ijaaruun barbaachisoodha jedhaniiru aduwaan injifannoo keenya kaleessa fi humna keenyarraati kan jedhan immoo itti gaafatamaa ministeera aadaaf turizimii dooktar hirut kaasaa dabalataanis dooktar ruut kaasaa keedhanitti itiyoophiyaanoonni gootummaa adwaa irratti arganneef maal jedhu yeroo itti gaafannuu fi deebii itti laannuuf qophii itti taasisnuudha jedhaniiru. Sirni kabajaa adawaa asxaa tokkummaa sabdanummaatii miira jedhuun sirna ho'aan sadarkaa naannoo Oromiyaatti magaala Finfinneetti kabajamaa jiru kanarratti kan hirmaatan aanga'oota federaalaa fi naannoo akkasumas abbootii gadaa fi haadholii siinqee akka ta'an beekameera. Minister Nimala America Ibsa Antonio Blinkit Baseni Loltun Eritrea Fi Humninano Amara Tigray Kesa Bauk Abajetun Ibse Jram Yarviarte Aserat Devalatakabam. Ibsi ministeran imma ala Amerika Antonio Bilenketen lultoni eritiria humna nanu amara nannu cha ke sabawu akak aban adde sera. Amerikan kanakan kanjete nannu tigrayit ajje charra wat amera kanjete uf wali galati hali nannu cha ke saya adde sa tau ebsa eru yoroba asteti da. Lultoni eritiria humna nannu amara nannu bawun tarkan fi murtesa jalka wati kan jete ibsi imma ala Amerika kanarrati humna nannu no lulicha tirmatan tarkan. kaaffii humnaa fudhachuu irraa of qusachuu akka qabuu fi naannichatti deeggarsina moomaa akka dhiyaatu eeyyamu dhabu jechuun gaafatees jira. mootummaan federaala itiyoophiyaa fi eritiriyaa loltoonni eritiriyaa naannicha keessa hin jiran haaje dhuyyu malee waajjirri dhimma alaa ameerikaa garuu loltoonni eritiriyaa naannicha keessa jiran gaadhiisanii akka bahan gaafachuun gaafachuunsaa ni yaadatama. itti aansudhaan ajjeechan qaama garagaraan raawwatamu kan akka humnaan. buqqisu dararanii saalaaf gochuu mirga namooma sarbaman biroos ciimsinee balaaleeffanna ejjennoo ejjeno calaqqisiiseera ibsi antonio blinkton kan bahe kunis buura ibsa dhaabbatni mirga namoma falmu a minist international aksumitti loltoonni eritiriya namoota nagaa dhiibba lamaa ol ajjeesamanii jiru kan jedhu hordofe akka sb beekameera a minist gabaasa jimaata baaseen basen loltoonni chal loltoni aksumitti rawatan Aka, yaa namoomaa irratti raawwatame ta'uu daanda'a jedhee ibses ni yaadatama yaa ta'u malee ministeeri dhimma alaa itiyoophiyaa gama saatiin gabaasni aministi baase kun odeeffannoo guutuu hin taanee fi murtaawaa ta'e qoofa irratti hundaa'uun qophaa'ee kan dha jechuun haali akka tures ni yaadatama ministeerichi gabaasichaaf odeeffannoon akka galteetti fayyadamanii baqattoota baha suudaan jiraniif namoota magaala aksum keessa jiraatan muraasa irraa bilbilaan. sassaabamee waan ta'eef guutuu miti jechuun baqattoota odeeffannoo kanneen kennan keessaa loltoonni tpl fi duraanii akka keessa jiranis dheeraniiru. haaluma wal fakkaatuun eritriyaan gabaasa ministeerii kana hin fudhu jettee akka turte ministeerri beeksisa eritiriyaa obbo yiminaan gabaasqal fuula tiwiitara isaan iratiraatti haa barreessanitti. gabaasichi namota bufata baqattoota tota keessa jirutti argaman soddomii tokko irratti kan hunda eda jechunis ni yaadatama namoonni kampi baqattoota sana keessa jiran harki caalan mishota tipi elef. Ajecha nagaa nagama irratti hirmaatan irma isaas ni beekama jechuun fuula fulati isaan irratti haaluun isaa isa beekama Kuni akkuma jirutti ta e dhimma alaa ala amerika. bilinken eebsa kaleessa kalesa kenanin rakko nanotigrayet umami. Abun barbachisa akka ta’e gargarsa namomat akka qabu akkasumas miidhaawwanii fi yakkawwan sarbam mirgoota namooma raawwataman jedhaman kan horatu gareen idil addunyaa walabate akka seenu hayyamuu ilaalchisuun mootummaan itiyoophiyaa waliin irra deddeebiin mari'achuu isaaniis ibsaniiru. egaa